Thank you.
baatayachuuf deemaa jirra. Ijoolleen amma abidda tuftee garaa keessa naasuun hundumtu garaacha keessa waa nyaatiin dhumeera. Ilaallachuuf enna gaamma laakuun. Irbaata waan nyaannu hin beeknu gaammachuufas hin ilaalla. Olumaa wajjin ilaalla. Waan isaan nu dhiyeessan hin beeknu. Maalo? Maal fuudhan? Nyaata fuudhan jala. Nyaannee nuunneerra amma immoo gaa rafuudha. Maachuudha sirriitti. Rafuudha boqochuudha gaa kana booda immoo. Nan kufa. Mul'atani? Ela.